durataa opidoo fi afayyaa ii caffee oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa baganagaan gama qaanqee shawutti dhuftan siin jira. Egaa hoogganoota opidoo keessaa xiqqoosee wanti itti namni si beeku afaan mi'eeffatte haasofta. Afaan mi'eeffachuu caalaas egaa haalli qabsoo uummanni oromoo yeroo ammaa sinirratti ka'ee jiru kana dirqama afaan mi'eeffatanii haasa'uuni. Egaa gama qaanqee shawuttis akkasuma akka gootabdii guddaan qaba. Waanuma hundumaaf iyyuu mee baga gama qaanqeetti nagaa nuftan siin jedha. Achi isin hanga ammaatti taasisaa jirtanis gumaacha salphaa miti. Bolamma galatoomi mee dhaadiyoo biratti yeroo baay'ee waa'ee dhuma misoomaa malee saasan waa'ee misoomaa malee waa'ee bilisummaan dubbattan maaliif waa'ee bilisummaan dubbattan. Kun misooma qabnu hin jiru. Misooma kana amma arganne reefu arganne. Amma maal taana aduu ayyaana irra jechaas hin bilisoomnaa jiru. Bilisummaan dubbatti deebi'uudhaan dubbatti wal deebisuudhaan dubbatti deebinee malu. Dubbatti deebi'uudha. Qabate moo afaan kee qalqala wayii yoo sitti haasaa jira. Obbo Lammaa mee deebi ammaa mee naa deebisa. Sammuu itti haasofnu hin qabnu. Mooraalii itti haasofnu hin qabnu waan ta'eef. Obbo Lammaa dhaadiyoon erga uumamte waggaa 25. Waggaa 25 kana keessatti bu'aasin uummata Oromootiif buustan maaltu jira? Saaraadha malee bu'aa wayiyyuu hin qabu. Bu'aa wayii nuun qabu nuuf kisaaraadha hunda keenyaa. Kisaaraadha. Obbo Lammaa dhaabni keessa waggaa 25 guutuu mootummaa TPLF fi hojjechaa jira. Kun bu'aa hammam buuse? Gatiin qabu. Nuuf gatiin qabu. Bu'aa argi hin qabaanne kisaaraa duwwaa argii ta'e mootummaa TPLF yookaan immoo agaasii wajjin hiriirtanii uummata Oromoo yeroo ammaa wanti isin Oromiyaa keessatti gochaa jirtan isin gochaa jirtan kun maanni waan isaa? Dhiigni dhangala'aa jiru dhiiga ijoollee Oromooti. Lubbuun badaa jiru lubbuu ijoollee Oromooti. Kanaaf rakkina kana keessaa bahuudhaaf maal gochuu qabna? Nama rakkinni sun dhukkubsedha kan fala barbaaddachuu qabu. Kanaaf isinitti wanti kun hin dhaga'amne jechuudha. Kanaaf furmaata kana fiduudhaafis isinirraa wanti eenyu hin jiru jechuudha. Sababiinsaa wanti kun isinitti wanta dhaga'amuuf hin jiru. Namni rakkoo kana keessatti madaa'in hin dhukkubsatiin fala dhugaa madaa kana fayyisuu danda'u namaa fiduu hin danda'u nuu fiduu hin danda'u. Rakkoo kana keessaa bahuudhaaf maal gochuu qabna? Fala ofii fiduutu nurra jiraata. Erga akkas ta'e kan hundumaadhaaf furmaati jiru maal jettuure? Har'a kan nu baasu walitti baqachuu. Akkamittiin walitti baqanna? Rakkina kana hundumaa mootummaa kana wajjin hojjechuun gara uummataatti kan fidaa jiru isini? Nuu erga ta'e eessattuu baqachuu hin dandeenye? Eessatti baqachuu ergi hin dandeenye? Uummata Oromootiif yeroo ammaa kana furmaata fiduu kan danda'u eenyudha jettanii yaaddure isin? Ani Oromoodhaaf eenyuyyuu fala fiduufi danda'a jedhee yaadu Oromootii alatti. Galatoomi dhaadiyoo keessa maalfaatu jira? Wanti gadheen badaa ta'anis immoo jiru dhugaa dubbachuudha. Ifa walitti dubbachuu barbaachisaadha. Ifa baasteeritti mukeetti baay'een gammada. Mee dhaadiyoon isin uummataaf hin yaaddu? Annatti hin fakkaatu dhugaa dubbachuudha. Oromoof yaadnaan kana hojjechuudhaan Oromoof hin yaadnu. Ergi Oromoof hin yaaddan ta'e warra achi keessa jiran kanaaf isin hojii warra miseensa ta'e dhaaba kanaaf hojjechaa jiru mootummaa TPLF ergamee uummata Oromoo safi ciisaa jiru kanaaf maal qabduuf ergaa maalii dabarsitu? Wallaalaa keenya gorfachuu danda'u nurra jiraata. Barsiisuu danda'u nurra jiraata. Karaatti deebisuun barbaachisaadha. Uummanni Oromoo yeroo ammaa kana Oromiyaa guutuu keessaa fincilee isin irratti baaba'aa jira. Bakka adda addaatti waan godhamaa jirus argaa jirra. Mee kun hammam isin yaaddessa? Wanti baay'een nu harkaa ba'uudhaaf deemaa jira. Wanti baay'een. Nu harkaa ba'uudhaaf. Kanaaf kun baay'ee si yaaddessa taayitaa irraa bu'uun yaaddoo guddaa isinitti fide. Dhiisaa waa'ee taayitaa keenyaa, waa'ee barcuma keenyaa akka dhiisaa. Ergi waa'ee barcumaa dhiibne, waa'ee taayitaa dhiibne inni guddaan isin yaaddessu haaluma jireenya hawaasa keessatti jechuudha. Waan nu yaaddessuudhaaf. Taayitaa ol, barcumaa ol, wanti yeroo ammaa kana isin yaaddessu inni guddaan maaltu jira? Sanaa ol, barcumaa ol, taayitaa ol akka ilma namaatti waan nu yaaddessu waan jiruudhaaf. Taayitaa keessanirraa, aangoo keessanirraa hedduu kan isin yaaddessu hawaasa wajjin jiraachuudha. Bosonatti baqattanii jiraachuu dandeessu? Gara biyya alaa kana dhuftanii jiraachuun hin danda'amu Oromoo waan isin hin dhiibneef. Eenyutti baqachuu? Gammoojjii kamitti haa ta'u? Bosona kamitti baqachuu hin dandeenye? Kanaaf yaaddoo guddaa kan sitti ta'e yeroo ammaa kana keessa uummata Oromoo diyaasporaa jedhu moo hojiidhuma isin keessa dhaadiyoo keessa jirudha? Xurii addana jiru, kosii addana keessa. Maaliif egaa isin aangoo ergi qabaattanii, taayitaa ergi qabaattanii waan kanaaf fala kennuu maal dadhabdan? Fala kaa'uu hin dandeenye, fala fiduu hin dandeenye. Waan keessa jirtan kana keessaa akkamittiin ba'uu dandeessu? Uummanni Oromoo guutummaa Oromiyaati isin irratti ka'ee jira. Rakkoo amma keessa seenne keessa, dukkana amma keessa seenne keessa ba'uu dandeenye. Kanaaf kun jireenyaadha isiniif? Amma yoomitti jiraanne akkas taane. Gadma gadma raftanii gaafa sirra baakaatan maaltu sitti dhagahama? Obbo Lammaa. Tokkoon tokkoon guyyaa
nuuf cinqiidha. Gaaffin uummata Oromoo yeroo ammaa guutummaa Oromiyaa keessaa gaafachaa jiru kunoo maal isinitti fakkaata? Ifa gaaffiinsaa homaa wanti dhokataan hin jiru. Obbolamma mee yoo aangoorraa yoo buutan ogummaa biraattiin jiraachuu dandeessan qabdu? Homaa hojii biraan hin qabnu. Uummata Oromoo diyaasporaa keessa jiran dhaamsa maalii qabdu? Isinis nu gargaara, nuus isinaa gargaarru, walaa gargaarru. Dhaadiyoo yeroo ammaa yookiis immoo miseensota dhaadiyoo, miseensota OPDO mootummaa kanaaf hojjechaa jiran isaaniin maal jettuun? Rakkoo keenya keessaa waliin taanee waliin haa baanuun jedha. Miidiyaalee walaba Oromoo kan ta'an biyya alaa jiraatanii fi sooshaal miidiyaa keessaa gara fuula duraatti maal hedduu? Achi isin hanga ammaatti taasisaa jirtanis gumaacha salphaa miti dhugaa dubbachuudhaaf. Riyoo Olompiik gubbaarratti Ogosti gaafa 21 injifannoo guddaa kan galmeesse atileetiin Oromoo Fayyisaa Lalisaa isin amma yoo agartan isaan maal jettuun? Hayyuu Oromoo, beekaa Oromoo, nama ija waa arguu danda'u, nama bataan mirga ilaalee boru ilaa har'atoo hin ta'e boru arguu danda'u. Bolamma dhaamsin isiniif qabu inni dhumaa yeroo ammaa kana qabsoo bilisummaa Oromoo uummanni Oromoo Oromiyaa keessaa golee hundumaarra finiinsaa jiru kanatti yoo makamtanii qabsoo kana shaffisiistanii mootummaa nama nyaataa, mootummaa abbaa irree TPLF kana uummataa wajjin yoo kuffisuu baattanii fi rakkina guddaatu isin mudata jedhee yaadan gara fuula duraatti. Yoo kana goone karaan nuti kana keessaa ba'uu dandeenyu malee fala biraa fi daandii biraan qabnu waan. Bolamma gaaffiif deebii har'a waliin qabnu asumarratti xumurraa yeroo biraa immoo sagantaa biraatiin wal agarraa. Gammaatti taasisaa jirtaniifis guddaa guddaa ulfaadhaa galatoomaan jedha. Galatooma lamma.